Yaa Jawaar keenya, Jawaar Mahammad, yaa obboleessa kiyya, natti fakkaatte, niin dogoggore, na dogoggorsiisanii, dhiifama. Bakka jirtu dhiifamni kiyya si haa gahu. Ta obbolummaa. Osoon hin duune tana dhiifama siin jechuun barbaadaa jechuudha. Hundisii immoo jilba kee jalattii fi faana kee jalatti deebi'uu teessi. Niin arke wanti sammuun qabdu. Yallaatamu. Kanan qabdu wanti. Hundasii immoo Rabbiin si jala deebisuu taati. Rabbi urmiin si haa tursiisu. Oromiyaa tana amantee immoo itti gadi hin deebiin yoo dhuftellee immoo waa jijjiira dhaamsuma kiyyaati walumaa galatti jechuu kiyya. Siifuu galaati gizeen akkanatti gingiigu siif gala laala. Gizeen namni beektaa hiccitti waa namaa himuu badu ni gingiiga. Gingisuu ni beektanii? Yaa Oromooti, gingisuu nin gingisaa beeka. Ani Jawaarii hojii hariiroon qabu, Jawaarii sin jaaladhu.